Itoophiyaan kan eenyuuti jettu isin? Warri tama jette calluma jedhaa wacaa'inati. Itoophiyaan abbaa qabdi. Itoophiyaan kan Abiyyi Ahimad. Itoophiyaan abbaa qabdi. Kanaaf isaan kan hundumaa himti. Itoophiyaan kan Abiyyiiti. Abiyyi Ahimad isuma Prime Minister ammaa kanamu. Itoophiyaan kan isaati. Inni iyyuu dheenga dhalate akkamitti Itoophiyaan kan isaa taati? Kan isaati. Itoophiyaa kan isaati. Itoophiyaan Abiyyi marka jira. Itoophiyaan kan Abiyyiiti. Kanaaf warri kaan ofumaa wajju. Isaan hin dhaga'inati. Keessaa galle. Itoophiyaan abbaa qabdi. Okay. Amma immoo gaaffii addunyaan sin gaafadha. Laayiberiyaa jennee Iboolaa yoo jenne, Chaayinaa jennee dhukkuba jenne. Laayiberiyaa jennee Iboolaa yoo jenne, Laayiberiyaa jennee Iboolaa yoo jenne, Chaayinaa jennee Koronaavaayirasii. Koronaavaayirasii jenne. Baay'ee gaarii argattaniittu. Itoophiyaa jennee yoo? Chaayinaa jennee Koronaavaayirasii. Itoophiyaa jennee Bilxiginnaa. Bilxiginnaa. Bilxiginnaa hin dogoggortanitti asirratti. Bilxiginnaa paartii siyaasaati. Dhukkuba na gaafachaa jirta miti ree? Dhukkuba. Bilxiginnaa. Chaayinaa jennee Koronaavaayirasii yoo jenne, Itoophiyaa jennee Bilxiginnaa. Bilxiginnaan dhukkubaa Itoophiyaatti argame jaalatu? Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya egaa akka koomediyaan Joosii Girrisaa jiranitti Laayiberiyaadhaaf Iboolaa yoo ta'e Chaayinaaf immoo Koronaavaayirasii yoo ta'e Itoophiyaaf immoo dhukkubni hamaan Bilxiginnaadha jechaa jiru. Gaaffii keessaniif deebii quubsaa argattaniittu jennee abdanna. Gaaffii isa xumuraan isin gaafadha. Gaaffii isa xumuraa. Baay'ee gaarii. Sooressi biyya lafaa kana addunyaa kanarraa yeroo ammaa eenyu jira? Taayyee Dandaati. Taayyee Dandaati. Taayyee Danda'a suma Itoophiyaan. Eeyyee. Biil Geet jedhuu namoota tokko tokko. Biil Geet miliyoona 2 kiisitti baatee deema. Taayyee Danda'a miliyoona 2 kiisitti baatee deema. Taayyee Danda'aati. Sooressi biyya lafaa. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa gaaffii kanaaf deebii ajaa'ibaa argannee jirra. Dhuguma akka odeeffannoo qabnutti Biil Geet kiisii keessatti birrii miliyoona 2 baateen deemu. Taayyee Danda'a yeroo ammaa kana sooressaa addunyaa kanaa ta'ee. Taayyee Danda'a baay'ee danda'a miliyoona 2 baatee deema kiisitti. Wow. Wow. Miliyoona 2. Ingata si. Isee iyyuu ingata. Ingata. Eeyoota argata. Maalin beeka. Maalin beeka ni lafa ni jiru tun argee dhaqeen gaafadhu anis nan barbaade ni birritti. Isee iyyuu ingata. Yoo argitan immoo hin himnu nu qoodiidhaan hin argichaan. Boris ingatani. Boris ingata taayyee maduukaa deema. Faanuma buunan ni miliyoona 2 baatee deema waan ta'eef taayyee ma baana deemu daama. Hojii maal hojiidhaan taayyee baana deemu. Utuma lafaan argatin akkasiin hiisisne malee. Akkasiin hiisisne malee. Miliyoona 2 argadhee naayidha. Taayyee Danda'a. Inni miliyoona 2 baatuu ni dhabnee. Nuti hin gate jennee dubbanne malee birriin ni gate argine hin jenne inboksiidhaan nu qaqqabe waan ta'eef ani keessaan qabu. Maal keessa? Ani argannaan nan fudhadha. Ani keessaan qabu. Ani argannaan nan fudhadha naa fida an keessaa qaba. Miliyoona 2 keessaa miliyoona 1 naa fiddan an keessaa qaba an koo naa fida. Ani karchallee dhaquun barbaadu. Isarraan dhaga'e isa gaafadha. Taayi. Haa ta'u gaa fixeen jira. Uummata Oromoo na filadhaa paartiin koo paartii biyyoolessaa ganda tokkee jedhamti na filadhaa akka biyyaattan bakka bu'eet naannoo koo irratti naannoo man dhaladhe irrattanii dorgoma aanaa koo irratti dorgoma. Na filadhaa. Isan filatina anaan na filadhaa. An hunda nama walitti cafaqeen cuunfeen tokko godhee bulchaa waan ta'eef. Cafaquudha biltiginnaan hin ga'a. Biltiginnaan hin ga'a cafaquudha. Amma gandatti deebina. Gandatti deebi'ooyyaa? Xumurtee? Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya.